Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi Naayiroobiin yeruma hundaahu qalbii teenya keessaan baatu. Dhaamsuma waa'ee sinqii isinii ta'u, gama isin deemtan kana sinqii isinii ta'u tokko lama isinii dubbadhee irraa bu'a. Mee namni Kanadaa deemu deemtan, waaniin ijaan arke irraa hin isinii dhaama. Osoon silaa gaafan osoon achin deemin dura namni naa dhaame je'ee waanin if keessan niyyadhu habba shanan takka isinii dhaameetuman irraa gad bu'a inshaallah. Tokkoffaa, namni xiqqaattullee afaan Ingiliffaa yoo hin beeyne asuma taa'u isinii wayya achi dhaquurra. Dhugaan isinii hima. Namni meeqa dalagaa dhabne, maal dhabne je'ee ka taa'u hundi dalagaan dhabamteetii miti, beeka, afaan hin beeyne. Biyya san keessatti guyyaa takka dalagaa malee taa'uun numa hin danda'amu. Ta biroo ammoo namni halaalii fi haraam sitti himu hin jiru. Halaalii fi haraam asuma baradhuu deemi. Bakka kitaabni itti qara'amu takkallee jalaan hafin. Sheekotii takka jalaan hafin. Hadaraa, hadaraa. Tatti aantu, hogguma asii deemtuu achi maaliin godhuu qabaa? Namni kun hundinuu nama fira achii qaba. Maaltu jira asii gaafadhu, research godhi, achi dhaqi. Waan takka taniin godheettu kaayyadhuuti dhaqi. Osuma waan gootu barbaadduut yeroon sirra dabarti, amanni sirra naanna'u. Waanin isin himu keessa achitti dalagaa takkaan eegallaan sanumaan fixxa umrii tee guutuu. Yoo Rabbi rahmata sii godhe malee. Warri waa'ee makaanikaa, waa'ee elektirshaa, waan harkaan dalagan kana barachuu dandeessan biyya tana keessatti. Garaaja gurraalee maan taane gargaara. Dhaqaa gargaaraa, baradhaa. Meeshaan tun maal ijaara? Yoo ati experience hin qabaanne namni dalagaa takka si qaxaru hin jiru. Kaampaaniin achi tatteessee nama eedu hin jirtu. Akkasiin sa'uu turre duraan. Hoggan dhaqee tamaam kaampaanii nin seenaa, nin dalagadha, takka hin jirtu. Toofiqa Rabbiitiin eegasi laffaatii teetiin dhufti. Isiniif faayidaa qabdii jechuudha. Ta biroo, namni ijoollee qabdan ijoolleen teessan Qur'aana asumatti isinii haa barattu. Ijoolleen achi dheeyxee Qur'aana nuu barattii, asitti eegallee achi ficcisiisnaa yaanni jiru hedduu ulfaata. Jaarsi kophaa dalagaa deema. Jaartiin kophaa dalagaa deemti. Ilmoo bakka yoo xiqqoo taate bakka daycare geessan. Yoo xiqqoo ol guddatte qaraatii oolti. Sabtii fi alada qofa dhufti, mi'aan Qur'aana keessa hin jirtu ijoollee. Aboo irraa fayyadamaa. Yoo Rabbi isinii hime ijoollee teessan asi barsiifadha. Warri ijoollee qabdan. Tatti aantu ammoo wanni beekuu qabdan guddoon hogguu dheeytan akkamitti if jaarree biyya teenya deebinaa yookaan immoo Naayiroobii tana gallee qubannaa kana yaaduu qabdan. Yookaan ammoo biitti akkuma jirtutti haraam keessaa bahuu hin dandeessu. Karaa hunda harki keenyuma laaqqata kara fedhe saniin ta'ullee. Akkamitti biyya teenya deebinee if jaarraa, akkamitti akka Keeniyaa tana deebinee if jaarraa kana osoo asin deemne dura sammuu teessan keessa kaadhaa, insha Allah guyyaa tokko ni dhufte. Warra garii jira. Warra asitti masgiidaa gadi hin baane. Insha Allah na dhaga'uuf jiraata. Hoggaa biyya san dhaqan booda story'n isaan Facebook irra kaayyatan, story'n isaan WhatsApp irra kaayyatan hundi muuziqaa fi kana kan. Aboo kanumaa wajjin Naayiroobii turree miti hanga jennu takka. Okay, muuziqaa dhaggeeffatte dhaggeeffadhu, mataa kan keetiif achi kaayi dhaggeeffadhu, naman dhageessisin, dirratti hin baasin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Afara'ayta alladhii tawallaa wa a'xaa qaliilan wa akda. Sa gurbaan irraa gara gale san hin garre? Wa a'xaa qaliilan wa akda. Akda jechuun kun maal jaan? Nama kheyrii takka osoo dalaguu turee san booda if booda irraa deebi'e. Gaafa as jiru san yaa Rabbi Kanadaa taatuu Ameerikaa taatuu yaa Rabbi na geessi je'ee du'aa'ii godhachuu ture. Gaafa as jiru yaa Rabbi qabeenya na kanni je'ee du'aa'ii godhachuu ture. Gaafa Rabbiin qabeenya san itti kannu, dalagaa san Rabbiin kannuuf, stress as jiru kana jalaa Rabbiin isa baasu, Rabbii sani garagale duuba. Ni deemna guyyaa tokko bakka kana, ni'maa Rabbiin asii nu oofuu kana akka itti hin kafarre hoggaa achi dheyne. Rabbii keenya akka qabannu, masjidaa wajjiin akka walitti hidhamnu. Ammoo yoo niyyaan tantee hanguman as jiruun Rabbi gabbaraa taate, Rabbiin ni beekaa beeku. Ka achi bahee itti garagalus ni beeka. Ammoo addunyaa nama hundaaf kaaya Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kanaafuu. Hogga biyya sanitti achi dabartanis Rabbii keenya akkuma asitti bakka muhaadaraa dhufuu turre, akkuma asitti bakka Qur'aanaatii arkamnu, akkuma asitti bakka kheyrii hundaa arkamnu, achittillee akkasuma Rabbiin nu haa godhu. Kaampii san guyyaa irraa galurraa jimaarra gad taa'ee guyyaa boru achi deebi'uu deemu jimaarraa ka'uu jira. Watakka wanni inni fayyadamu hin jiru. Umrii isaa guutuu khalas kanuma. Akkanuma irra naannooti. Jijjiiramni hin jiru. So tanaafuu akka malee itti yaaduu nu feesisaa. Qabxiileen hanga isinii kaase kana insha Allah Rabbiin sammutti isinii haa qabu. Hoggaa isiin achi deemtanillee haadha abbaa keessan hin dagatina. Warri haadha abbaa qabdan. Haadhaa fi abbaa akkan irraanfanne. Namni gariin lubbuu tiyya malee jira. San booda immoo biyya sanirraa haga dandahametti, biyti kaafiraa biyyuma kaafiraati. Silaa hoggu dhuftan gartanii, Rabbi isin haa fidu, achi wal nu haa garsiisu. Baarakallaahu fiikum, isin arkuutti hedduun gammadee. Wajazaakumullahu khayran, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.